أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، هذا باب بيان شيء من السحر. كوني بقنا يوكاو باب بيان إفسوتي شيء وهي من السحر، سحر الراتئ، بابا إفسوتي بين صوتي جتشو وهي فلراتئ فالفل الراتئ. بامني كن بابا إفسوتي جتشو، بابا إفسوتي جتشو. أيه يا بكان نواسي قا. هايا باب بيان باب إبسوت شيء وهي من أنواع السحر، قصوان سحر الراء تأن قص سيري الراء تأني باب إبسوتي جتشو. أما باب دبر سكيستي سحرين كوني كان نما كفرسيسو في كان فاسق نما قدوان كسيدا dubbannee turre jechuudha. Sihiriin kun karaa sheexaana jinni of kaddamsiisuutiin yoo kan godhamu ta'e kan kufriitti jenne, wanni immoo sanaan hin ta'in qaraatii sitti qara'uudhaan waan adda addaatiin sihirii sitti godhanu wanjala kan si godhu nama hin kafarsiisne jennee adda baasnee turre jechuudha. Ishi amma kan asitti dubbachuu deemnus gosa sihirii irraa waan kufrii ta'ee fi waan kufriidhaa gadii kan faasiqummaadhaa sana dubbachuuf deemnaa jechuudha. قال أحمد، أحمد نجري حدثنا محمد بن جعفر، محمد بن جعفر نوف بينسي نوف ديسي، حدثنا نوف ديسي محمد بن جعفر، محمد بن جعفر نوف وديسي. حدثنا عوف، عوفين اللي أقسم نوف ديسي عن حيان بن العلاء، حيان بن العلاء نمجد مرة نوف قباس. حدثنا أقسم نوف قباس حيان بن العلاء كوني حيان بن العلاء كان جيتشوجر. حدثنا نوف ديسي قطن بن قبيسة، قطن بن قبيسة نمجد نوف قباس عن أبيه أبا إسرة أنه أبانسا سمع النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي دا ندأجه قال نجد إن العفافة عيافان، إن العيافة عيافان شمبرو بررسيسون تفاؤلاف هدنا داف شمبرو بررسيسوني والطرق akkasuma turuqninis dachii tattaraaranii waa irra ilaaluun faana wahii ilaaluun waxxayrata hoddannaan min aljibti sixiriirraahii jedheen. Qaala Awfun, Awfiin ni jedhe. Qaala Awfun, amma Awfiin ni jedhe alciyaafatu ciyaafaa kan jenne suni zajru xayri shimbirroo bararsiisuudha. Shimbirroo bararsiisuu akkamitti? Kuni aadaa Arabaati. Faana ilaallachuudhaaf, tafaa'ula ilaallachuudhaaf shimbirroo bararsiisan. Yeroo namni tokko imaltuudhaaf karaa wahii deemu shimbirroo wahiitti dhagaa darbatee shimbirroo wahii akkasiin barartu godha. Yoo kaatee Shimbirroon kun barartee gara bitaa deeme deebi'ee gala. Yooniif immoo shimbirroon kun gara mirgaatti barartee deemsa isaa itti fufa jechuu dubbiin tolte jedhe. Yoo ka'ee immoo shimbirroon kun fuuldura isaadhaa kan deemu ta'e, bitaa mirga goruu dhiisee fuuldurumaa kan deemu ta'e akkam godha? Nin dhaabbadha moo nin deemaa keessa gala jedha. Fahaadaa min aljibti, kuni sihrii irraahi jedhan. Wanni akkasiidha sihrii irraahi jechuudha. Aya. Waxxuruqu, xarqi ka jenne sun, waxxaraq, xarqi ka jenne suni, alkhaxxu taraarriidha. Alkhaxxu taraarrii. Xarqi jechuun alkhaxxu taraarriidha. Yukhaxxu fil ardi, dachii keessa kan taraaramu jechuu, tattaraaramu. Amma maali? Dachii kan xaraaruun kuni Arabootuma, amaluma Arabootaati. Fakkeenyaaf warra sihirii yookaan warra raagduu kana hundatu yeroonii fi karaarra deeman dachii kana tattaraaraa deeman. Cirracharra, biyyi isaanii cirrachaa miti, cirracha kana keessa taraaraa deeman jechuudha. Karaa siiriitiin, karaa raagduutiin jechuudha. Irra hedduudhaan immoo dubartiitu waan akkasii hojjetaa jedhan. Waan akkaseeti. Kun hundi isaatu sihiriirraahi jechuu, waan akkasii hojjechuu. Fala hojjechuudhaaf waan akkasii hojjetan jechuudha. Sihirii kanatu duraan baay'eedhaan jirti jechuudha. Wal jibtuu, jibtii ka jenne sun immoo, qaala al-Hasan, Hasan ni jedhe. Rinnatu shayxaan, rannatu shayxaan, rannatu taayiidhaan jira kun, rannahu jedhe, rannatuudhaan jira. Rannatu shayxaan sagalee shayxaanaati jedha. Rannatu shayxaan sagalee shayxaanaati jedhan. Jibtii ka jenne sun shayxaana. Isnaaduhu jayyid, sananni hadiisa kanaa colleedha, bareedaadha, gaariidha jedha. Hayyee, oloof. Wali Abii Daawuda wan Nasaa'i, Abii Daawudii fi Nasa'iidhaaf illee ni jira. Wabni Hibbaan, Ibnu Hibbaan illee, fi sahiihihi, sahiiha isaa keessatti kan inni odeesse. Al-Musnadu, sananni hadiisa kanaa, minhu isumarraahi jechu. Sananni hadiisa kanaa minhu sanaduma hadiisa hamma dubbannee sanaati. Karaan hadiisni kun irra deemee gale karaadhuma hadiisni hamma dabarsine sun irra deemee nabitti gale jechu. Sanaduma hadiisa kanaatiin odeessee jira jechu. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رقم ربي نجي، من اقتبس، نمني برت، شعبة، kutaa tokko، من النجوم، beekumsa hurjiirra waa laallatanurra، فقد اقتبس، dhugatti barate، شعبة، damee، من السحر، sihrirraa taate wahii. زاد، dabalate, barnoota sihiriirraa, ilmii sihiriirraa dabalate، ما زاد، waan beekumsa urjii sanarraa dabalatuun ilmii sihirii sanarraallee dabalatee namtichi sun ida'atee hanguma ilmii sihiriirraa, ilmii hurjiirraa baratuuni ilmii sihiriirraa taate dabalachuu jira jechuudha. زاد ما زاد jechuun akkas. زاد dabalate, ilmii sihiriirraa dabalate، ما زاد wama ilmii hurjiirraa, barnoota hurjiirraa, waa'ee hoji'aa urjii kanarraa barnoota dabalatuuni ilmii sihiriirraa dabalatee jechuudha. Akkasi. Rawaahu Abu Daawud, Abu Daawudtu hadiisa kana gabaase. Wa isnaaduhu sahiih, sanadni hadiisa kanaallee sahiih. Walinnasaa'i, akkasuma Imaamun Nasa'iidhaafillee ni jira. Min hadiisi Abii Hurayra, hadiisa Abaa Hurayraa irraa gabaafamee, Man caqada, namni guduunfe, cuqdatan, guduunfaa tokko, summa nafasa fiihaa, eeganaa ka isii keessatti tuttufe, faqad sahara, fala dalage. Waman sahara, namni immoo fala dalage, faqad ashraka, dhugatti Rabbitti sharraksiise. Waman tacallaqa shay'an, namni waan tokkollee rarraafate sihiriirraa, siirii godhee waan tokko qarxaasa waan akkasii akkasii waraqaa barreessee horiittas haa ta'u maalittas haa ta'u namni rarraase, namni immoo qoma ofiitti rarraafate yookaan irree ofiitti, wukila ilayhi, garuma waan saniitti hirkifama. وعن ابن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا دغا هل أنبئكم، mee isiniif odeessuu، malcadhu, waan kijibni ta'e, kijiba waan jedhan waan mee isiniif odeessuu? Hiya, cadhii ka jedhamu kuni, annamiima, nama walitti diruudha. Alqaalatu kan jedhamtu yookaa kan oofamtu, bayna annaas, yedduu namaatti kan oofamtu, yookaa alqaalatu ka jedhamtu bayna annaas, yedduu namaatti kan oofamtu jechuu. Namiimaan sunuu yedduu namaatti jette jette dubbii asii fuudhee achi fuudhee as fidee achi fidee sanaan alqaalatu jedhamtu, bayna annaas, yedduu namaatti. Rawaahu Muslim. Walahumaa, Bukaarii Muslimiif ni jira. An Ibni Umar irraa kan gabaafame, radiyallahu anhuma, anna Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam qaal: inna min albayaan, dubbii adda adda babaasanii adda adda qoqqotanii qoqqotanii namaa himuun, la sixrun, namaa himuurra, inna min albayaan, dubbii gargar baasuurraa ni jira, la sixran, sihiriitu jira, kan nama dhamaasutu jira jechu. Dubbii keessatti qoqqotanee gadi qoqqotanee gadi qoqqotanee himuu kanarraa la sixran, sihiriitu jira jechu. Maaliif jennaan, namni tokko waggaa dubbii qoqqotee qoqqotee dubbii tottolchee babbareechee mimmi'eessee yeroo si himu sihirii sitti godhaara jechu. Sitti fakkeessa. Waman taane wayii dubbiin taane qoqqotee qoqqotee yeroo jedhee sihiriidha jechuu, sitti fakkeessa jechuudha. Sihirii jechuun maali siluma? Sitti fakkeessuudha jechuudha. Wama hin taane wahii sitti fakkeessuu akkasii. Haadaa wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.